gara keessaanitti deebi'aa jiraachuun himame gabaasnee kan tasfaa'e waaqtolaatiin bannisaa kattaanitti qophaa'ee jira. Riifarandamiin naannolee Oromiyaa fi naannoo saboota sablammootaaf uummattoota kibbaa gidduutti bara 1987 murame sababeeffachuun namoonni fedhii dhuunfaa tarkaanfachiisan uummata walitti buusuu isaanii biiroon bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa beeksiseera. Itti aanaa hoogganaan biiricha obbo Hussein Fayyisoo uummata Oromoo Gujii fi saba Geediyoo bara dheeraa jaalalaa waliin jiraataa ture iddoo godhachuudhaan fedhii dhuunfaatiin qaamonni uummata walitti buusan to'annoo seeraa jala oolaa jiraachuu dubbataniiru. Yeroo ammaa sabni Geediyoo Oromiyaa keessaa buqqa'anii turan gara qe'ee fi qabeenya isaaniitti deebi'aa jiraachuus obbo Hussein eeranii jiru. Oromoo irraas Geediyoo irraas buqqa'eera. Kana keessatti wajjin hojjetamaa ture jalqaba. Uummanni kanammoo uummata kana caalaa immoo kaqeedha. Uummanni Oromoo hojiin jiraataa ture mana ofiitti hojiin Oromoodhaa nama 50 nama 20-30 mana isaatti saba Geediyoo kan ture. Kun maal agarsiisa faayidaa fi bu'aa isaanii warroota dhaban kan walitti naqan ta'uusaa kan asirratti ilaaluun barbaachisaadha. Mana isaatti deebisu immoo uummata hojiin barii geggeessinee uummanni sun qeetta akka inni deebi'u. Amma guyyaa kaleessaa ittiin gadda nama mootummaan guutuutti nama 100,000 ta'u mana isaatti deebi'ee jira. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa godina Gujii Lixaa obbo Taaddasaa Birrasaa walitti bu'iinsi uumame walitti bu'iinsa uummataa miti jedhanii ta'us yeroo ammaa nagaa fi tasgabbii uumameen uummanni baqatee qe'ee fi qabeenya isaaniitti deebi'aa jiraachuu eeraniiru. Daangaan keenya bara 1987 gaggeeffameetti jira. Daangaan adda ba'ee jira. Bakka daangaan hin jirretti uummanni kun daangaa irratti iddoo itti bu'u. Yeroo ammaa hin jiru jechuudha. Aga walitti dhukaasuu daangaa irratti walitti dhukaasuu irra waan ga'eef qabeenya adda addaa manni gubate kan saaman miidhaan akkasii aga lubbuu namaa baduuf madaa'uun ga'eetti jira. Haa ta'u garuu yeroo 70 hin caalle keessatti kan dhimmi kun mootummaa naannoo Oromiyaa tumsi godhame olaanaadha. Akka mootummaa naannoo Oromiyaattis akka dhaabbata dimokiraasii uummata Oromootis koree giddu galeessaa irraa tuunaa fi nama ramaduudhaan godinas xiyyeeffannoo addaatti kennuudhaan warra kibbaas karaa wal fakkaatuun xiyyeeffannoo itti kennuudhaan dhimma kana ajandaan kun keessan qofa miti keenya jedhanii nu faana dhaabbachuudhaan hojii kana hojjechaa kan turre. Kanaaf balaansina dhaqqabuu malee akka dhaabbatu ta'ee yeroo ammaa kana uummanni gara mana isaatti akka deebi'u taa'aa kan jiru. Hawaasni Oromoo Gujiis saba Geediyoo buqqa'ee ture gammachuun simachaa jiraachuu dubbatanii sabni Geediyoo buqqa'ee ture sitinaan uumaan uummataaf taasifamaa jiru gammaduu dubbatanii jiru. Gammoon dhadhallee aanaan bulee horaasuun illee immoo godinaa wal qabatanii deeggarsa hagan an jenne nu tolchanii mana ammallee immoo dunkaanii waaroo nuuf qopheessisan ammallee nyaata addaa nuuf qopheessisan kan ijoolleen kan nama guddaan. Haadhotii deetteef kunuunsa godhiisaan kan dhibameef immoo yaala dansaa tolchiisaan akka dansaa nu fudhatanii. Ammallee gaachi deebinee mana dhunneelleen qabaleelle akkosan akka dansaa fudhatuu kikaabee godhuun ammallee ollaalle akka dansaa reebbachuun akka dansaa fuudhee kennu kikaabee godhu akka ammaa diresii nagee akka dansaa kunu teenni akka dansaa nu tabaabaranee ammaa tana gaachiiruu deenu. Akka ammaa kana nagee maal jirra. Bulchaan godina Geediyoo obbo Haayila Maariyaam Tasfaayee tumsa abbootii gadaa naqaama mootummaatiin yeroo ammaa nagaan bu'u dubbatanii. Akkabaabuu laayi Madagaaggaatti tafatiraan itti laayyee mangista akaalaat yedabuu killil sinistiraatiriin jemmuro koromiyaa killil yehoojee siraasosaamina leeloch akaalaatti mattee dirasawwan mawaayesa tafatiraan. ሰላማ በሆነ መንገድ ለመስጠት የሚያስችሉ ኢትዮጵያን ለመግባባቶችን ፈጥረዋል። አሁን ባለው ሁኔታ የተፈናቀሉ ሰዎች ወደ የአካባቢያቸው መመለስ የጀመሩበትና ዛሬ ሶስተኛ ቀን ይዟል። ሰው ወደ ተፈናቀለበት አካባቢ እየተመለሰ ይገኛል። የሮማ ነገኝ ቡራ ቃሙሌን ሞቱማ ፕሬዝዳንት ናኖ ኪባ ደበለቴ ኮሬን ሆጂራዎ ቺፍቱ ዳዲዮ ኬሳ ኡፈኒ ሐዋሳ ወሊን ማሪያታኒ ወሊገልቴራ ጋሜራ አቦቲን ገዳ ናኖ ለማኒ ወላርገኒ ወሊገለኒሩ የሮማ ከመለማኒኑ ነሞኒ